Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi. Haasaanii dhiyoo kana gaafii gaafannee deebii arganne suni. Maal deebii argatte? Maal gaafatte? Waa'ee haadha manaa. Haasichi kan inni haasaamee fi nama Rabbitti amane qofaafi. Nama Rabbitti hin amanne hin ilaallatu. Namni mormu yoo jiraate seera Rabbiin maaliif baase jedhaa jira. Tuu silaa of eeggate immoo bareedaadha. Maaliif waa waggaa 30 20 asa deemaa jiruuf itti qophaa'uun dirqama ta'aaf amma sana haasofne. Gaaffiin itti qabdu maali? Gaaffii miti. Waan sana irratti hubannoo namoota gosa lama ilaamee inni gadiin ajandaan kun maaliif ka'ee inni kaan immoo ulamaa'iin kanaan dura Maaliif jedhuma waggoottan jedhee kana beekaa hunda namaa oliiti moo isaan maaliif kaasanii jedh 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 isaan ilaamee Akkana jenne ka'e. jedh jedh maal ofiin hin jedhu maaltu natti hafe ilaamee. Silaa wanti akkasii khuxbaadhaan bareeda. Khuxbaa juma'aatiin duula khuxbaa juma'aatiin bareeda. Imaamni masjidatti yeroo ammaa kana keessa juma'aadha khuxbaa khaxabaa jiru muhimmii amma emergency nama barbaachisu waan beeku natti hin fakkaatu. Yookaan immoo hin dagate. Yookaan immoo yaadachuu dadhabe yookaan immoo jennaan imaama mana keessaa qabayee. Maal qaba yoo akkana jennu? Yeroo tokko tokko utuma beeknu waa dhiibbachuu utuma beeknu calluma jenne malee hunda wallaallee bar beekaa dhiibne. Imaamni imaama qaban jedhe silaa imaama akkasa dubbii kana. Imaamni imaama mana keessaa qabaan jedhe bakka haasaan jiru kana. Utuu silaa imaama mana keessaa an kana yooman sitti kennee dhufaa jira qaba. Eh? Bar utuu hin jaallatin Awurooppoofneerra Habiibi. Utuu hin jaallatin Ameerikoofneerra. Utuu hin jaallatin Faransaawomneerra. Utuu hin jaallatin maal seete rakkoo keenya. Gabbuunee haasofnaa yoo jenne gizee shaadaa jenne Rabbitti amannu aadaa duraan jiru sana jalaan haqne yerumatti dabalanne. Wanti jiraatu hin qullaa'iniyyii waanti dabalame malee wanti jalaa sirra hin Sila Rabbiin bulla kaa. Haasaan nu dheengaddaa haasofneef hundi isaatu nama Rabbiin sodaatuuf nama seera Rabbiitii fi guyyaa qiyaamaatti amane qofaaf. Nama Rabbiif seera isaatiif guyyaa qiyaamaatti amane qofaaf. Nama biraan laallatu. Yoo immoo morme afamanitti takada ilaahahu hawaahu dhufaa jira. Si galeera dubbiin. Hawaa ofii hordofuu. Du'aatiin gaafa kana gadi kaasuu dhabu maal akka ta'e beektaa? Imaama mana keessaa qabu. Daa'ii bira mana keessaa qabu. Laa ilaaha illallah. Wallaahi. Waan sodaatu mana keessaa qaba. Waa nama gabbarree moo hin dandeenye. Alii haadha manaa gabbaraa. Alii rabbiin gabbaraa. Jinnii gabbaraa. Waa hawaa gabbaraa. Feffeetee gabbaraa. Birrii gabbaraa. Ta'is Abdul Diinaarii jira bara abaaramtuudha. Ta'is Abdul Mar'aa jira bara. Abaaramtuudha bara isiin akkana. Kanaaf yeroo tokko tokko cabsanii bakka namatti dhi'ee buluunis waan ta'u jechuuf hin jedhe. Aan rabbii kan koo biratti haasaan koo dhugaa ta'e ilma namaa guutuu biyya lafaa keessatti yoo balfame qabbalaan das biloonyaa. Si galeeraa dubbiin. Gaafa mormitu seera rabbiitiin mormaa jira ofiin jedhi garuu. An haasaa rabbiin haasaa rabbiirraa yoon bicuu si dabeera jedha achumatti naqata. Kun kan rabbiitii miti jedhe. Si galeera dubbiin. Amantiin Islaamaa sheeppii keenyaan miti inni tolfame. Nutu isatti galuu dhufe malee inni nutti galu sheeppii isaatti ofii keenyaa tolfachuu hin dandeenyu habiibi akka nu barbaanne itti godhachuu hin dandeessu. Ilaa gizee kaan haasaan isaanii dhugaadha jettee kaate gizee sirratti dhufe yoo seera rabbii mormita ta'e akka hamma amantee sana ofumaa keetiif bara barbaade fakkeenyaaf. Chaansiin si tolee jenna yaa dubartii yaa aayyo yaa haadha na deesse yaa haadha ilmaanii yaa ilmaanii immoo chaansii kee tolee naan dura heerumtee bara. Rabbiitu chaansii sii kennee hiree sii kennee nama gaariitti si qabee nama hamaatti si qabee utuu akka biraati. Si qabeennaan hiree argattee carraa argattee nama gaarii irra buute yookaan nama taane irra buute hin fatanamte yookaan nama hin taane irra buute. Buuteetiyyee dura buute malee nama tokko caalteetii miti bara. Nama tokko caalteetii miti lubbu jedhi lubbuu kan kee qabuu yaalii godhi maaliif jennaanii atuuf qabuu dhabuudhaan seerri rabbii waan ta'uu hin qabu sharafamuu hin danda'u. Achitti uffatta shadhu jechuudhaaf hin jedhe. Ati dura buuteeti haadha manaa taateeti malee utuu silaa ati lammaffaa taate immoo hin fudhattaa bara. Lammaffaa taatee fuudhamuu hin jaallatta namni sirratti dhufuu immoo hin jaallattu. Maal jechuun of jaallachuun akka kanaa maalni? Maal abdii kana of jaallachuun maal? Maal ibboo? Ilaa ofii keetii namarratti naquun rakkoo hin qabu. Namni immoo sirriitti dhafuun rakkoo qaba. Eddee keessa sana of ilaali. Si galee gaafa sana seera rabbiitiin mormita. Gaafa seera rabbii biratti la misqaala zarraan tokko si biratti balfamaa ta'e amantii kan kee fattashadhu dhaqe. Of mo'achuu dhufne, fatanaadhaaf dhufne biyya lafaa. Fattanamnee of mo'annee rabbiin bira nagaadhaan dhaquuf dhufne. وتواصوا بالحق. وتواصوا بالصبر ani immoo kanaaf hin haasa'e. Haqqiituun hin dubbatin maal hojjedheen saba ragaa. Maaltu narra geenyaan hin saba raanuu haqqii hin dubbanne. وتواصوا haqqii dubbatteeti بالحق haqqii dubbatteeti وتواصوا waan haqqii jalaa jecha sirratti argamu sabarta. Aan amantiin namani akkaan. Waan namni qabatee jiru tokko jira. Isii duraatiif obba mana hin taane. Haqqii miti dubbiin kun? Sirriidha. Sii kana haasofnaa jedhiidha. Tole. Ilaamee dhiira amma firdi beetii biyya keenyaa yeroo darbe, waggaa darbe, abbootii firdi beetii biyya keenyaa bakka baay'eettan bilbile. Rakkinichi rakkoo addunyaa guutuu waan ta'eef, rakkinichi rakkoo biyya lafaa kana guutuu waan ta'eef, baay'ee yanii wajjiniin haasa'e. Firdi beetii maaltu isin irratti baay'ataa jennaan, rakkoo bultii, rakkoo haadha manaa. Rakkoo haadha manaaf abbaa manaati. Wanni firdi beetii natti immoo irra caalaan rakkoo haadha manaaf abbaa manaati. Abbaa manaa zaalimatu, zaalima ilmoo namaa zallamu, maqaa sheekii uffatee, ilmoo qallaba dagatee, jiraachisuu dagatee, mas'uuliyyummaa dagatee, irraanfatee, fuuchuu jechuun maal akka ta'e toofiifuu abbaa manaan ta'in. Namni isii tokkoof abbaa manaan ta'in akkamitti haadha manaa dabalata sin? Sii duraatiif abbaa manaan ta'in. Waami maaliif maaliin ta'a, maal abbaa manaa kana maaliin maaliin ta'a? Yeroo intala namaatiif abbaa manaa taatu bar ilmoodhaaf abbaa ta'uudhaaf qopheessite miti. Zaalima nama danuu isaa si. Wallaahi isa nama sodaachisu isaa. Firdi beetii kana keessatti warra zallamuuf jecha waan hin taane irratti hojjete. Warrattiin kun qabeenyaan akkana akkana na gooti jedhee warra isaa irratti waa meeqa hojjetu, nama meeqa jira. Isii rakkisuuf jecha, fuudhuuf jecha fa'i maqaan taane siidhaa kennu. لا إله إلا الله. Isa sana sanatuyyuu maqaa nu balleesse jennaanii isii kanaafuu abbaa manaan taane. Hin nageenye diraamaa akka diraamaa dhaggeeffatama tokko maal egaa maangoo mangaraatoo lafatti lafa jira. Jawaar hin jedhe maal abbaa manaa akka sanaatti heerumte kaasee akkamitti islaama komatti abboo. Qaalichi sun amma abbaa manaan ta'u. Intala namaatiif dhuguma intala kootiif abbaa manaan ta'u amma. Namicha maangoon haati manaa maangoodhaa gadii isaan biratti. Isaan sana biratti maangoon cabee isii caala. Nu biratti immoo haati manaa waan itti fakkeeffamtu hin qabdu. Amaanaa fuune, obboleettii keenya dhiiraa kennineeti obboleettii dhiiraa fuune. Miizanni isaas jira. Tokko lammaffaa chaansiitu godhee jennaan anaaf haadha manaa taate malee abbaa isiitiif isiin matu waan ilmoodha. Abbaan si akkuma gaafa dhalatu sanatti ilaalaa jira. Abbaa siitii fi salgan ganna 18 ganna 20 guutuu ta'a beekee sii kennee bara. Wallaahi. Raka siin kennee bara. Uumama dirqee jennaan sii kennee bara. Uumamatu dirqe, rabbitu dirqee jennaan sii kenne. Intala namaatiif gaafa abbaa manaa taatu amaanaa akkanaa fuutee kaatee taate malee roorrisuudhaa eenyu hidhee sii kenne boo. Roorrisaa sanatu gaa islaamatti ba'aa ta'e. Akkamitti namni haadha manaasa kana argaa sana dabalata? Akkamitti haadha manaa sadaffaa har'a Bulgaariyaa keessatti yeroo ammaa kana keessa waggaa waggaadhaan dubartiin gabbaatee gurguramti. Wallaahi footullee naa jedha wallaahi kun waan. لا إله. Sa'aa gadi loon ammam jedha jira. Awurooppaan adda mirga ittiin nutti asiifachi nutti kana jechitti kun jechuu kooti. Warra bara 1817, bara 1817 jalqabee hamma 1850 ga'utti haadha manaa gabaatti baasee, abbaan manaa Ingilizii keessatti gabaatti baasee gurgurata. Amma barbaadu waliin jiraatee ka'ee haati manaa kooti shamizii kolleettaa akkanatti miiccuu dandeessi, dandeettii kana akkana akkanaa qabdi. Jallaaba jira, jallaaba fardi itti gurguramu, gaangeen itti gurguramu, harreen itti gurguramtu, kan namni itti gurguramutu Ingilizii keessa ture. Wallaahi wallaahi sobaa jedhamu seera jala irratti jara barreeffate raayyaa barreessee fi jara akka sanaa tanatu gaa ummata keenya, hawaasa keenya jara akka sanaa sanatu hadha mirga nutti himaa. Nuti bar isa jarri dur fayyaa awwaalaa ture isiin haadha namaati jenneeti. Leenjiftuu namaati jenneeti. Gartokkee addunyaati, gartokkee addunyaati jenneeti. Rabbiin quraanaan nutti hime, hadiisnaan ergama rabbii nutti himnaan. Mirga isii kabajnee naan mirga nurraa ilaalanii bira dabarfachuudhaa jecha maal godhan sitti fakkaata? Dubartii dubartummaadhaa keessaa baasanii achi kaa'anii, dhiira dhiirummaadhaa baasanii achi kaa'anii naan uumaa sadaffaa wajjin jirra amma. Amma akkanaatti akkana taanee bara. Illallah. Bulgaariyaa keessatti amma jallaaba jira, amma isa ammaa kana keessa waggaa waggaadhaan. Qoradhaa. Magaalaa dhaqxeetii intalli kan koo bifti isii akkanaa, dhaabbiin isii akkanaa, mudhiin isii akkanaa, dhaabbiin isii meetir 65, reettiin kan koo akkanaa isa jedhamu hin jiru biyya keenya keessatti. Laa ilaaha. Ilkaan isii kaan jedheetii birrii amma kana abbaannaa kaffalee fudhatee deemuu danda'a. Laa ilaaha illa anta. Nuti yoo jennaan kabajaatti gooneeti. Ilma dhiiraa nama Rabbiin jaallatu fuune kennina malee hin kennina malee hin gurgurannu. Amma gaa ilmi dhiiraa biyya keenya keessatti maqaadhaa islaamummaa uffannu malee fuuchuudhaaf maal rakkate yoo jette, nikaa abbaan murteessa takkaa takkitti waan dhaga'ame hin beekne. Meeqa qabda jedhamaa dhageenyen immoo. Eewwa. Islaama keessatti abba koo meeqaan hidhachuu dandeessaa jechuu dhageenyenu. Amma immoo abbaatiyyuu yoo ammana ta'e malee kan jedhu. Maal jara sana wajjin garaagarummaa maal qaba? Rakkinni kan biraa silaa rakkoon akka kanaa eessatti furama? Masjiidatti furama. Masjiidni biiroo keenya guddaa kan nuti guyyaatti yeroo 5 itti wal agarru, kan jumaatti khutbaatti goonu miti. Imaamni ofiifuu imaama mana keessaa qaba, akkamitti akka qiyaasaa. Laa ilaaha illallah. Hunda jedhaan jiru immoo jirti immoo namni numa jirti, bakka jirtu numa jirti. Sii galee an arguu baachuun namicha sana hin dhabamsiisu. Dhugaa dubbachuu irratti dhugaa dubbanii rabbii keenya biraa haadha hinuu jechuudhaafan jedhe. Amaanaa ilmoo, amaanaa haadha manaa, amaanaa egeree waggaa 30n dhufu nurratti ilaallatti moodeela nu. Islaama jiraannee islaamaan aduunu silaa ta'e. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.